Ashama, akkam jirtu? Akkuma kaleessa waadaa isinii galee, egaa waan isin arguu barbaaddan, yaada dila isin nuu kennitan irratti hundaa'e, Qananiin bakka isiin jirtu daawwaloo goonee finneetti jirra. Kaleessa immoo namoonni hedduun gaaffiin isin kaasaa turtanii, dhugumaan wal jaalattanii, siifi Qananiin akkamii, gaaffii ijootti hedduudhaan deemaa ture. Kana immoo adeemsa keessa hubattu. Gara biratti hoggaan isinii dabru, Qananii gabaabduu maaliif isin jaalamni hedduun akkanatti? Wallahi gabaabduu si soo turan bare. Naan qixaa alaalame. Ilaa mataa isii anaan qixaa hoggaan isiniin jiru na amantaniimi. Qananiin tana dhaabbattus, dheerinas, bifas, haalas, amalas bareedaadha qabdi. Gaafa tokko Raajuun maal jee sirbini beektaa? Jaalallee koo bareeddu, yaa durbee Jimmaa, sirraa naafuu nan dhufa, na eegi birriseetuma. Sumaaf akka waan sirbeetti natti fakkaata. Guys, next video waliin laalla. Hagasitti nagaan nu jiraadha. Bismillah, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akkam jirtanii, kabajamtoota hordoftoota maatii koo? Hundi keessanuu nagaa fayyaa keessan, bakkuma jirtanitti nageenyii fi jaalalli kiyya isin bira haa ga'u isiniin jedha inshaallah jalqaba irratti. Kanatti aansee akkuma argitanii Murtii Guutoon gara Jimmaa galee jira. Maashaa Allah, baarakallahu lakumaa wa baaraka aleykumaa wa jama'a baynakumaa fil khayr jennee jirra. Akkasii inshaallah Rabbii waliin isin haa tursiisu, waliin umrii keessan isin haa dheeressu isinin jedha inshaallah. Rabbiin gaa'ila keessan gaa'ila Faaxumaaf Aliyyii isin haa godhu. Lama ta'a ciisaa, 3, 4, 5, 6, 12 ta'a kaa isinin jenna inshaallah. Silaa maashaa Allah kaawwanni godhan hin jiru, dhugaa Rabbi jaartii isaa jalqabaa waa waliin jiru se'a. Alaa kullaa alhamdulillah, wanni godhan hin jiru, khayrimaaf wanni martinuu alhamdulillah. Namni yeroo ammaa kana waluma fuudhaa wal gadhiisaa hin beekamu. Osoo waliin jiraa jedhan, miidiyaa kanarratti immoo wanti biraa mul'ata. Dhugaa Rabbi ani waa waliin jiran se'a. Khayriidha inshaallah wanni hundinuyyuu isiidhaafillee, yoo waliin jiraatanis, yoo addaan ba'aniillee jiraatanii, Rabbitu beekaa. Jireenya ilma namaa, jireenya dhuunfaa hin beekamu, abbamaa fi waruma dhimmaa santu beekaa. Inshaallah Rabbiin isiifillee haa laaffisu. Yoo keessa jiraattes, yoo keessaa jireenya kana keessaa baatee jiraattis, Rabbi hiree isiillee isii haa tolchu. Yeroo ammaa warri dhiiraa keenya kun haguma dubartii lakkafaniif muddaman. Dhugaa Rabbi bakka dubartiin tuuntaa itti fakkaatti, tuuntaan itti fakkaatti, haguma dhaqanii lakkafaniif muddamanii. Akkasuma dubartiin illee yeroo jireenya nama tokkoo miidhame osuma argituyyuu bakka dubartii irra morkachuu, wantoota akkasiisantu jira. Khayriidha inshaallah. Alaa kullaa Rabbiin isiniif haa laaffisu, bakka guddaa Rabbi isin haa ga'u, jireenyi keessan jireenya bareedduu Rabbi isin haa godhu, rizqii halaalaa, umrii barakaa Rabbiin isin haa godhu isiniin jenna. Silaa kanuma namaan jedhanii mitiire? Akkasii Rabbi walii isin haa tursiisu. Maashaa Allah, mucattiin immoo hedduu bareeddi. Dhugaa Rabbi hedduu bareeddi, akkuma mucattii jalqabaa sanii, mucattii Arsiisanii. Murtii Guutoo baga Jimma galtee, kara Jimmaa deemee jira. Ijoolleen Jimmaa ammoo waan hin beekan, subhaanallah, jaarsuma jaartiin adda bahe, jaarsuma jaartiin wal dhabe jala deeman. Maaliif akka ta'e garuu hin beeku. Khayrimaa fi qabsoon garas deebi'ee na fakkaata. Khayriidha inshaallah.